Namoonni baay'een mindaa YouTube yookaan ammoo Facebook irraa argatan qofa irratti hundaa'uun beeksisa sooshaal miidiyaa qofaan jiraatu. Garuu wanti guddaan isaan hin hubanne tokko karaa aarsi yookaan ammoo beeksisa malee hafaltiin jiraachuu beekuu dhabuu isaaniiti. Dhaggeeffattoota yookaan ammoo hordoftoota ijaaruudhaan maallaqa argachuuf karaan baay'een fooyya'an tokko jira. YouTubers, TikTokeraa fi akkasumas influenceroonni baay'een carraaqii guddaan hordoftoota guddisaa jiru. Garuu mala kana waan hin beekneef maallaqa minjaala irratti dhiisaa jiru. Dhaggeeffattoota kee gara galii guddaatti jijjiiruuf beeksisa sooshaal miidiyaa kee malee mala humna guddaa qabu tokkotu jira. Malli kunis galii sooshaal miidiyaa keetirraa argattu waliin galii dabalataa dachaa hedduun siif kafaluu danda'udha. Malli kun ammoo affiliate marketing jedhama. Hawaasa keenya keessatti namoonni baay'een affiliate marketing maal akka ta'e illee hin beekan. Warroonni sooshaal miidiyaa hedduun isaanii galii YouTube yookaan ammoo Facebook qofa irratti hirkatu. Dhaggeeffattoota guddaa karaa sooshaal miidiyaa horataniiru. Garuu beeksisa bira darbee akkamitti maallaqa akka argatan gonkumaa hin beekan. Galii beeksisaa qofa irratti akka hundaa'an nan arga. Karaan humna guddaa qabu kan biraa dhaggeeffattoota isaanii irraa maallaqa itti argatan akka jiru osoo hin hubatin. Wanti guddaan isin gammachiisu ammoo namni kamiyyuu guyyaa irraa jalqabuu danda'a osoo hordoftoota zeeroo qabaattillee. Mee namoonni nan beekne waa'ee koo xiqqoo dubbadhee wal barra. Maqaan koo Muraad Jaama. Barnoota ammayyaa digrii jalqabaa information technology haramaa yuunivarsiitii irraa eebbifameera. Fedhii teeknooloojii guddaa waan qabuuf karaa toora intarneetii irratti hojii garaagaraa hojjedheera. YouTube, blogging, forex trading, affiliate marketing fi akkasumas automation garaagaraa siyaaleera. Garii irraa milkaa'us hedduu irratti qofoon irraa baradheera. Dhaloonni ammaa fedhii toora intarneetii irratti hojjechuun milkaa'uu barbaadan akka xiyyaatti yeroo dheeraa gonkumaa isin ittiin fudhatu. Waggoota 3 oliif affiliate marketing hojjechaa ture. Marsariitiiwwan koo, chaanalii YouTube fi waltajjiiwwan biroo hunda irratti affiliate marketing karaa adda addaan fayyadamaan jira. Muuxannoo waggaa mara kanaa iddoo tokkotti isiniif kuuseera. Kufaatii koo, milkaa'ina koo fi mala adda addaa affiliate marketing hojjechuuf na gargaaran mara barnoota koorsii kana keessatti wal dura duubaan isiniif kaa'eera. Koorsii kana keessatti waa'ee affiliate marketing mara irraa eegaluun hanga Z baratta. Akkaataa niche yookaan ammoo mata duree bu'aa argamsiisutti filannu irraa kaasnee qabiyyee akkamii akka hojjechuu qabnu, eessatti akka maxxansinuu fi audiensii yookaan ammoo hordoftoota zeeroo yoo qabaattellee akkaataa marsariitii garaagaraa bilisaan ijaaruu itti dandeenyuu fi tooftaalee kalaqaa ani akka dhuunfaatti guyyaa guyyaan komishinii affiliate marketing maddisiisuuf itti fayyadamu kamiyyuu koorsii kana keessatti wal duraa duubaan kan ilaallu ta'a. Dabalataan akka isin dogoggora wal fakkaatu hojjechuun yeroo hin qisaasessineef gorsa sirrii fayyadamuu qabdan kufaatii fi bu'aa kiyyarraa isiniif hin qooda. Kanaafuu biizinasii affiliate marketing ijaaruun qabatamaan maallaqa argachuu yoo barbaadde ammuma eegali. Okay guys, koorsiin affiliate marketing keenya guutumaan guututti irraa eegalee hanga dhumaatti qophaa'ee jira. Akkuma amma dura YouTube automation fi akkasumas forex trading jechuudha. Karaa salphaadhaan linkii description isiniif kaa'een jira yookaan ammoo websaayitii kana tpals.com jettanii haala kanaan search ni gootanii yookaan ammoo description illee isiniif kaa'een jira. Koorsicha kallattumaan ni seentanii yeroo seentan haala kanaan isiniif fida. Namoonni haala taatanii hanga ammaatti websaayitii koorsii keenyaa hin beekne immoo jalqaba maal gootan ni mazaggabatanii gaddeemuudhaan wantoota lama isiniif fida. Koorsii fi akkasumas sign up isa jiru isiniif fida. jalqabarratti wanti isin godhan isa sign up yoo kanaadha. Jalqabarratti information keessan gootuu qabdanii warri amma dura mazaggabattan ammoo mazaggabattanii jirtanii warri hin mazaggabatin yookaan ammoo haaraa taatanii jirtan karaa salphaan iddoo sign up jettan filattanii haala kanaan iddoo sign up gaafa filattan haala kanaan isin fida sana booda information keessan guututti ni guuttanii jechuudha. Jalqabarratti maqaa keessan maqaa abbaa ni guuttanii hatta'an ammoo username dha. Username kun ammoo maqaa gabaabaa tokko ni filattanii sana booda gaddeemuudhaan email keessan ni guuttanii itti aansuudhaan password keessan tan hin irraanfanne qubee gurguddaa wajjin wal keessa makuudhaan astis ni guuttanii sana booda karaa salphaan register godhachuudhaan ni mazaggabattanii jechuudha. Erga haala kanaan mazaggabattanii booda jalqaba fuula keenyaatti ni deebiftanii sana booda gaddeemuudhaan koorsii barbaadan ni filattanii koorsiin affiliate marketing jalqaba irratti argamtee kunoo guys isa kana filachuu dandeessanii yoo barbaadan ammoo forex trading yookaan ammoo automation yookaan ammoo YouTube automation jechuudha. Isaan kana keessaa kan barbaadan ni filattanii warri ammoo kallattumaan guyyaarraa affiliate marketing eegaluu barbaadan isa kana start godhuudhaan kallattumaan eegaluu ni dandeessanii jechuudha guys. Sana booda gaddeemuudhaan koorsii keessan guutumaan guututti ni eegaltanii koorsicha viidiyoon guutumaan guututti qophaa'ee jira. Iddoo barbaadanitti yeroo barbaadanitti teessanii barachuu dandeessanii warri biyya alaa jirtan ammoo kafaltii teessan karaa PayPal yookaan ammoo Mastercard fudhachuu dandeessanii warri biyya keessa jirtan yookaan ammoo kafaltiin teessan karaa PayPal yookaan ammoo Mastercard isiniif hin mijanne immoo karaa salphaadhaan WhatsApp keenya kanaan nu quunnamuu dandeessanii haala isinii mijeessinaa jechuudha guys. So haala kanaan eegaluu dandeessanii warri amma dura eegaltanii jirtan ammoo akkaataa isaa guutumaan guututti ni beektanii warri haaraa taatan haala kanaan eegaltanii carraa gaarii guys.